Amma karaa jaal tokkittoodha. Sagantaan alaabaa baasuu ni jalqabaa itti fufaa. Alaabaa nagaa guutuu kan faaruu alaabaa faarsuuf tokko sadii. Alaabaa Oromoo ibsituu dukkana guyyaa si dhaabbannee gabrummaa dhaabaana kunkumillee kukuus kana beesi dhaabna falmarraan deebinuu tarreerra dhaabbanna. Ilmaan saba keenyaa bakkuma jiranii gasti dhaabuuf jecha falmarra dhufanii dhiigasii facaasaa dhabeessi bobeessa Oromiyaa irratti gasuma dhaabsisa asxaa sirnaa rayyaa abdii walakuma dhiigaan gasti dhaabnaa yabaajii dhokuma balaalii bukeessaa attis tarree galte mallattoo mootummaa Oromoodhaan arge jaalladhii bullaa biyya kotaatullee guyyaa sunni dhufaa akka yoo turellee alaabaa Oromoo ibsituu dukkana guyyaa si dhaabbannee. Go!